Namni of gaafate ni jira. Rabbi nu haa laaffisu. Walkhuluwatu sharciyya waan qalbii nama laaffisu keessaa takka ammallee kophaa ba'uudha. Osoo danda'ame silaa ganda keessa achi ba'an bakka naannaa qabrii gartaniimi. Qabrii si dhaqaa ziyaaraame keessa taa'a. Irras cinaa ciisaati anis boru bakka tanaan ciisaa obboleessa keenya Ramadaaniin fa'a Shaamiliin fa'a. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Rabbiin caffee jannataatiin isaan haa qananiisu. Akkasuma haadha manaa Shaamil fa'a haadha teenya. Qabrii isaanii isaanis dhaqaa ziyaaraa salaamata irra qara'aati yeroo kophaadhaa kophaa keessan dhaqaamee iflaalaa eessa jirraa. Wallaahi namni hundinuuf arga. Ni rifatta. Anillee bakka kanatti hin deemaa jechuu qalbiin ta'e yaqiina si beeyti. Hogguwaa san qalbiin ta'e yaqiina si beeyti hamtuurraa ofumaaf gaabbattaa jechuudha. Bakka addaatti kophaa bahanii lubbuu ofii tana maalirra hin jira jedhanii if gaafachuunis waan qalbii namaa namaaf laaffisu keessaa takkaa jedhan egaa qalbii nama goggoyte booda. Kan shanaffaadhaa i'tizaalu amaakin alfitani washahawaati. Bootaalee fitnaan itti heddummaattu ta mokortii hedduu qabdu ta bakka namni fedhii fi jala deemu waan fedhe dalagu jala deemu dhaquu irraa hanqatuudha jedhan. Sunillee waan qalbii nama gartee jiisaarraa takka jedhan. Bakkuma hin taane yoo dhaabbatte ati bakkuma hin taane yoo bakka hin taane yoo dhaabbatin qalbiin tee sin goggoytu. Iimaanaati qabdutu bakka hin taane irraa si fageessa jechuudha. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته الفتنة. رسول عليه الصلاة والسلام أمة إساء كان أغرتي دينيني جراجي وارنين قد جراجي مال جيني بادروا بالأعمال فتن بالأعمال فتنا دلقا غاري تنا دلقا تورت والدرقما تدفع ناجا جيت رسول عليه الصلاة والسلام. فتنا كقطع الليل المظلم. فتنة أكا هلكت أما فتنة سنو بلا جبت أجائب ربي. فتنة مكورتين فتنة موبايل نمني ديمو كان أشوف هركرت فتنة كيسة جلدو بابا ربي نسالا في سير رام أبي مالي. والله تيك توك فيسبوك ني آيات ربي تكتي كلو نمت إيزان أما فتنة رسول تنبي كان عليه الصلاة والسلام. والله شريان تيجتون هنگي سين كرام فندوانا osoma fitnaan isinit dhuftee sa'aatii quraana itti qaraatanii sa'aatii raka'aa lama salaattan itti dhaabdan isinitti hin dhufin dalagaatti daddafaadhaa jedhan kheyrii dalagaadhaadhaa jedhan amma nu keessa jirra waan sana ajaa'iba raka'aa lama salaatuu hin danda'u namni feesbuukaa fi tiktook tiwiitara weebsaayitaa achitti miseenjara waasaappii Tarasuul ijaan sun fitnaan akka dukkana halkanii sun dhuftee nurra jirti amma. Osoo sun hin dhufin dura dalagadhaadhaa jedhan isaan. Najjaan Allahu Rabbiin irraa nagaan waa haa baatu. Kaqitaa illee yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafiran. Yeroo yeroon akkasii sun dhufte yaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam gurbaan ganama islaama ta'ee bariisifatee mu'mina ta'ee bariisifatee galgala kiristaana'ee galaa jira amantii jijjiiratee. Maal jechuudha kun? Ganama hogguu lafaa ka'u salaate namichi guyyaa kana ammoo biizii ta'ee guyyaa guutuu dalagama duniyaatii fi waanuma adda addaatiif biizii taa'aa oolee salaata tokkochaa irraa quban qabu kaafira ta'ee dhiisifate namtichi. Namni salaanni asii tokkocha isa dabre wanni isa duraa guutuun ni baddii jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Salaanni asii takkattiin kayni namichi dalagate ta'e isaan duraa guutuu ni balleessitii jira. Kanaaf namtichi ganama salaata subii salaatee bariisifatee guyyaa kana ammoo waanuma adda addaa tiktookuma bakkuma adda addaa ooluudhaan salaataaf waa takka osoo quba qabaanne galgala aduun itti dhiite. Hogguu akkas ta'e namtichi galgala kaafira ta'ee itti dhiite jechuudha aduun rabbi irraa najaa nu haa baasu. Yabii'u diinahu diin isaanii gurguraa bi'aradin min addunyaa. Waanuma xiqqashoo duniyaa irraa taate takkaan diin isaa kana gurgura yaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Guyyaadha nu keessa jiru kana beekan jechuudha. Qaala Nawawiyyu Imaamu Nawawiin abbaan كمسلم صحيح مسلم شرحي كاي جچودا اكي جيتا رياض الصالحين اللي نم تفسير وليس اكي جي معنى حديث كناجي الحث على المبادرة إلى الأعمال الصالحات المنا ما كان كفاسونا جي رسول الله كان جانيف غرا دلغا غاري فيت وزمال دفين قبل تعذر رسول بيجي أو هي وسمو ستين دفين شغلة نص ستين دفين أما نور دفته جري دوا وفين بينه كشغلة مجرب بيعها ننسى ملتور ربي قدسون ومن يعظم حرمات الله فإنها من تقوى القلوب. نمني ملتولي ربي قدسه مسجد نما واي أمنتي دين في الراقبو وانا أمنتي دين فكاتو ميشا أمنتانا نمني هنكبايني نمني سنة منافق. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. جاء قرآن كيست نمني شعائر ربي ملتولي ربي دين في ودين لفتنا كيسا نمني خبجان قبنف نمني خبجا قلوب صداقني إسا إني ربي صداقته إسا أكا إسيسا كبجو قد جاء ربي سبحانه وتعالى. مفهومني آياتك أنا مال إني نمتج قلبي نساء منافقة كيسا غوغوغي ملتولي ربي تفيس كبجان قبو يجولا نما فيس كبجان قبو. يا ربي كي جاين دندساتي وروان أجي ملكاو يا ربي نتاسس. يا ربي وروان أجي وروان أجي تدلجي تملكاو يا ربي نتاسس. يا ربي جرون دنيا تم فتنة هندو قبدي فتنة جرون دنيا تنجلا يا ربي نباسات. غندي جنة سن غندا أرجعوا غندا أكان دلجملي تجاون هندن ديني. غندي دنيا كون غندا نمني هندون أصلا بينك كيس سلبته نقول كيس سلبتشون جرو. يا ربي ورب بكير رجوابته تأخراتي ويا بروتي بدلجته ملكاه اتملكاه يا رب نتاسس. يا ربي هندن سجر الدنيا آخرة يا رب ولي النقاب يا رب ولي النقاب. أكسي أبليان فيا وإيه دعوة قلبي أكادا إني تقول بيدوس أبارة بقلبي فتيسك قلبي فتيجرا أكادا إتيسي تنا ديبسني إيجا بيدبودس ربي نماجي سلة أنا مرة هو تكا ربي نهالا فيسو هنگا تو كويسيني همي جرا يجون سنيكون إن شاء الله وإن أني لا سمرة تمرمته ربي تين تربان فمو وإيه جمعة راد أجلت ولله لا جمعة يرون كوتا يرون يورون يرون سلانيت ساعة كانت تيمبانا إن شاء الله يو إسين ساعة كلا دقيقة فرتمت هجام منا هنا كيس جبتن جراتن ساعة كم ترتي خطبة مره سلانيني قال هذا ساعة تكام دقيقة كنا سلانيني قال سنيفو صلاة هنا أتين دينو درا خنان يو دمني.